Itoophiyaatti qaala'insi jireenyaa fi hojii dhabdummaa taasisee malaammaltummaan rakkoo hamaa jedhamuun adda ba'uun himame. Mootummaanis malaammaltummaa hir'isuuf koree sadarkaa federaalaa fi naannootti hundeessee xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuunis himameera. Komishiniin naamusaa fi farra malaammaltummaa Oromiyaas malaammaltummaa rakkoo siyaasaa fi hawaasa dinagdee biyyaa ta'e kana hir'isuuf ogeessota miidiyaaf leenjii hubannoo cimsuu magaalaa Adaamaatti kenne. Leenjiin kunis maalummaa malaammaltummaa, seeraa fi gahee ogeessonni miidiyaa malaammaltummaa ittisuuf qabaatan irratti kan xiyyeeffatee ture. Gaazexeessaan tokko baasee qaama dhimmi ilaallatuuf maddaragaa akka ta'u kan achirra darbe ammoo gurra ummataatiif ija ummataatiin ga'u akka ga'u akkamitti olii hojjechuu qabna waan jedhu gaazexeessitoota jalqabbii leenjii eegalleedha. Leenjiin kunis hoggansa OBN sadarkaan jedhaniif kan kenname yoo ta'u kaayyoon isaas miidiyaan malaammaltummaa saaxiluuf ga'ee guddaa waan qabuufi jedhan koomishinarri koomishinii naamusaa fi farra malaammaltummaa Oromiyaa obbo Abdallaa Ogate. OBN afaan 17 kan dabarsu kan hojjetu chaanaalii qabu keessaa chaanaalii gaammee yoo fudhanne gaammeen bakka lammiin itti qaramu ijoolleen itti qaramtuudha chaanaaliin sun. Kanaaf dursa lammii achi qaree guddisuu keessatti OBN maal olii hojjechuu qabna akkamitti hojjechuu qabna. Gaazexeessitoonni leenjii kanarratti hirmaatanis leenjicharraa hubannoo faayida qabeessaa argachuu himani. Dhaabbilee akkanaa wajjin miidiyaan qindoomee odeeffannoo hin argatin seeroonni bahan maal jedhu qajeelfamoonni bahan maal jedhu dambiiwwan jiran maal jedhu heerri biyyattii maali. Akka idil addunyaatti immoo seeronni biyyattiin fudhattee ittiin hojjetaa jirtu maali fayyadu kana beekuu barbaada. OBN hojiiwwan malaammaltummaa saaxiluuf hojjetuuf leenjichi galtee ta'a kan jedhan immoo daayireektara olaanaa OBN obbo Gizaachoo Gabbisaati. Dhaabbileen miidiyaa hannaa fi saamicha qindaa'aa saaxiluudhaaf duraan dursa ogeeyyiin dhaabbata miidiyaa dandeetti ga'umsa beekumsa hojicha ittiin hojjetan qabaachuu qabu amantaa jedhuun qaban san qofa miti. Seera biyyattii keessee hojumaata biyyattii keessatti hojii hojjechaa jiru naamusa uummatichi qabu safuu achi keessatti keessummaa qabu hunda beekuu qabu. OBN malaammaltummaa guddina dinagdee biyyaa fi hawaasaaf gufuu ta'e irratti xiyyeeffannoon kan hojjetu ta'us obbo Gizaachoon himaniiru. Mootummaarraa waan eeyyantaa arganneef qofa miti kun ergamumti miidiyaa keenya inni tokko hawaasicha haqaan tajaajiluudha jechuudha. Kanarratti sodaa malee. Yaaddoo malee qaama dhimmi ilaallatu wajjin qindoomne hojjechuun nurraa eegama jechuudha. Keessattuu manneen murtii bilisaa hundeessuuf mootummaan seerota qajeelfamoota baasee qabatamaatti hojii keesseera. Innillee sirrummaan isaa ilaalamuu qaba mataa isaatiin. Abbootii alangaa dhaabbanni abbaa alangaa yookaan biiroon akka naannootti hundaa'ee jiru hojii isaa hojjeta nummoo wajjin taane hojjennaa jechuudha. Farri malaammaltummaa. Komishiniin farra malaammaltummaa ergama qabatee hundaa'e qaba. Ergama isaa sana irratti hundaa'ee hojii isaan hojjeta nummoo qindoomne wajjin hojjennaa jechuudha. Malaammaltummaa ittisuuf hojii mootummaan koree hundeessee hojjechaa jiru milkeessuuf miidiyaa fi ogeessonni miidiyaa ga'ee isaanii ba'u akka qabanis yeruma kana dhaamameera.